Dungo, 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 dugang kangko, dungo, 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 dugang kangko, dungo, dungo. Abdul Abagada Tansaka Dengada Yobode Tilalu Yobode Tilalu Ade Mamemiti Tusukame Smiti Dobane Yumfitno Do bane yufitro Ado numagane Ayya tichimuda Gabruma kapsofne Kodifane moda Dungo Kangko dungo dungo Ecing kangko adun saba Finfinne ko adi saba Ecing kangko adun saba Finfinne ko adi saba Dungo ani kanan jiru amma maaluma nu wayya namittiin tun sirba hojii nu dhoowwiteerti maal isa qofa abbaan isaatis isa abdatee raawwate karaa kanan namni tokko akkan dabara jedhee nu dhoowwutu jira jechuun lalisaadha lalisaa maal inni gogaadha malee dhagaa gurraacha anaanis hojiin dhorkaa jira surumaayyuu kaleessa na reebuu malee maaltu saafetteeti isaaf jedhee hojii dhaabuun qaba. Nareebu dhaabi. Maal isin qofaadha. Ana kanaan dura karaatti eegee nareebee na biraa deeme. Kunoo harkinni na dha'e kunoo hanga ammaatu sirriitti naan hojjetu. Maalati dhiira miti akkamitti immoo sireebu callistee ilaaltare? Akshu isin hoogganaa isaatii miti yoo inni hojii isin dha'u akkamitti calliftanii laatu? Akkamitti natti dubbattaati? Sorry great much. Kanaan duras akkanumatti nu rakkifnaan achi buqqinee baadiyyaatti darbanne iddoo hojii keenya xumuranne booda deebinneetiin amma maal akka goonu wallaalle. Yaada gaariitu naa dhufe ana firmaa. Amma asii fuudhanii gammoojjitti calaasuu sana booda nuti hojii keenya nagaan rakkoo maaltu jiru miti hin ta'u kasillee hin ta'u maal malee dhiiratu dhabama malee sila kokkee kadhata furanii darbatan gatu Ansiisanii si dhalaa. Caccabsanii unkuti ishee godhanii. Kana gochuudha ture. Caccabsanii biraa deemuudha. Kas filaatoo ta'e. Sorry. Atuma waan tokko yaadde.
Dhugaas lafa keenya argattaa. Amma si xumurama. Thank you great much. Waa'ee lafa bash homaa rakkoon hin jiru. Gooftaa. Asii dhagaa reebaa jirtaa? Ahaa baga dhufte kottu kan kaleena nyaatte har'a si deebisiisa. Maali? Kalee sana ajjeesisteetu maali naan jettaa? Asii itoon hin deemnu siin jedhu diddee asitti balaa kana na qaqqabsiista miti. Hin deemnuu jedhan irra deddeebi'e sitti maa ture? Ani kanan jedhu ati kanaa edaa onneen ta'e kan yeroo hunda ana dargaggeessi sagaluu nan danda'u jettu. Jaarsattiin takkittiin gadi baatee qawwee hoositti agarsiistu. Akkanatti dheessitee odoo fi iddoo layyaatti buutee caccabdaa. Ani si argeetan fiigee malee moo? Ilaa qawwee takkittii dhiisii odoo taankiin as ba'e akkanatti fuuldura dhaabbadhee ta'a. Eegottu jedhaan sodaattu. Qoosi ati abbaadhuma balaan irra gaayetu dhukkubsata ati qoosi. Ana bira immoo onneen bash bash. Amma kottuun taphannaa. Kun hundinuu hojii keeti. Kun hundinuu hojii keeti. Ni hojii kooti. Kun hundinuu hojii keeti. Itoon hin deemnu lakkii siin jedhuuti. Sodaattu wayii. Sodaattu akka keetiin agarreen. Balaan abbaa argitee kunoolaa akkanatti galchina. Ati nagaa kee jirta nagaa kee reebi. Gurbaan kunoo nama danda'amu miti. Amma akka keetitti. Maal fakkaate Roobin? Ani guyyaa tokko illee tarkaanfii irratti fudhachuuf duubatti jedhee garuu namichi of eeggannoo cimaa godha. Hojii isaa irratti qaawwa tokko isheellee ofii koo dhiisiitti namoota koollee jala kaa'ee dogoggora xinnoo ishee irratti argachuudhaaf jedhee adamsiisa waa tokko irratti argachuu hin dandeenye. Calluma jedhanii immoo nama hojiirraa aduu jechuun nama gaafachiisan. Toli yaada okkula akkasinaa dhiyeessuuf yaalin malee. Roobi waan siif hin galletu jira. Garee kee wajjin wal qindeessitanii akka inni dogoggora keessa seenu gochuudha qaba. Mee gogorri ilaalimee callumatti yeroo isheen kiyyoo seentu argitee beektaa? Akka yaada isheetti isheen of eegaadhuma jirti. Warra ishee adamsantu garuu tooftaadhaan aree akka isheen kiyyoo keessa seentu godha. Isinis akkasuma sana booddee foon see nyaatu. Waan siif hin galletu jira Roobi. Dhugaan waan siif hin galle tokkotu jira. Toli kan irratti haasaa jiru waa'ee maallaqaa ta'uu isaa hin dagatin. Maallaqi hojjetanii dhamaanii dhadhaban malee akkasumatti dhufee kiisii keenya nuu guutee bulu. Maal jechuu keeti ati? Roobi! Intala! Sini jedhama! Intala! Ati barattuu kooleejii miti maqaadha. Beeku qayyabadhu yookiin ciisi. Bakkuma daba kana nageenya eessa nu kadha laata? Isa keessa na ilaaltee asooftii sanuu? Abattatu! Maal mataatiin siin jedhu? Maallaqa bara. Nirraa batte akkatti dhufe. Maallaqa. Egaa akkuma dhageessan gabaasni bara kanaa hojiin hojjetames hundumtuu akkuma dhageessan kana fakkaata. Mee gabaasa dhiyaate kanarratti warri yaada qabdan yaada keessan ibsachuu dandeessu. Yaada keessan fudhannee itti deemuu dandeenya. Yaada keessa yoo qabaattan. Eeshi carraa na laattaniif duraan dursee galatoomaa jechuun barbaada. Akkuma amma gabaasa irratti dhiyaanne dhageenye gabaasni baay'ee qulqullaa ta'ee ifaa ta'ee nuu dhiyaateera. Guddaa kan namatti tolu, kan nama gammachiisu, kan nama boonsu. Hojiin akkasii bara kana keessa hojjetamuun isaa baay'ee namatti tola. Keessumaayyuu rakkoo
bara dheeraa fi yeroo dheeraatii fi saba keenya irra ture rakkoo daandii, rakkoo bishaanii, rakkoo ibsaa inni kun hiikamuunsaa hawaasa keenya gammachiisee hawaasa keenya kan boonsu. Adeemsa. Carraasiif hin kenneen haa xumuratu. Tutees yaada kana mormiin qaba akka ta'eef sarratti deebii laachaa deebi. Haa xumuratu kan. Hadisaa sirrii miti qaba. Yaada sirrii hin taane immoo mormuu mirga qaba. Kana immoo waa'ee uummata kanaaf misooma kanaaf. Amma yoomitti uummata kana maqaa isaatiin daldalaa jiran. Uummata mahaara nuun miidhaa jirru kanatu miindaa ji'a nuuf kaffalamu sarraa sassaabamee nuuf kaffalamaa jira. Maal ta'a uummata kana qulqullinaan dirqama lammummaa keenya baanee tu sirriitti tajaajille maal ta'a? Maal laa ofuma waan kana keessumaaf galla. Mee maal jechuu barbaadde? Waan jechuu barbaadde buruqsi dubba. Ati fachi cina hin deemu. Waan jechuun barbaade. Waajjirri keenya hojii inni barana hojjete qubsaa boonsaas miti. Kana gaafa jedhamu callee miti. Waan hojjenne caalaa waan nuun balleessitu baay'ee. Waan nama saalfachiisu. Waan nama qaanessu hojjennu. Ofuma afaaniin haaromni irraa jechuun maal faayidaa qaba? Nun hundumti keenya haaroomuuf irree qophaa'ina qaba. Ofuma obsobaa jirra. Haaromsirree nuuf hin galle. Jechuun maal jechuu akka barbaadde mee dubbadhu. Waan dubbattu eessa mandara keessa asitti hin fidin. Sakaariin isaa fakkeenya biraarra hin deemina. Amma dhiyooma kana eebbaaf kan qophaa'e sana. Wiirtuu leenjii ogummaa sana. Ogummaa inni xumuramee waan eebbaaf qophaa'eef eebbifamaa ofumaa miidiyaa waan eebbisiisuu maal faayidaa qaba? Gamooma sana deemtanii ilaaltanii beektu. Gamoon isaa qulqullina qabaa. Dhugaa dubbachuuf gamoon sun parsantii 50 ol hin dhumne kanuu deemees ilaala. Waan hin xumuramne immoo mataaf dabarsuun qaba. Qofaas miti. Sammati karaa ibsaatu. Uummanni keenya hundumtuu ibsaa argateera. Daandii gaarii irra deemaa jirtaati mataan kee. Amma yoo miti of sobna. Maaliif uummata kan sobna? Caalaa immoo kan yeroo hundumaa irra bira dhabu sababa investimentiidhaan lafni qonnaan bulaa keenya har'as saamamaa jira. Lafa qonnaan bulaa keenya saamanii abbaa qabeenyaaf fira isaaniif diyaasporaa jedhanii lafa isa saamanii uummataaf nama hin taaneef laachaa jiru lafa abbootii. Ammati kan mormitu kan dubbattu hin beektu. Waajjirri keenya ogeessa fidatee itti ramadatee qulqullinni isaa akkamidha? Ijaarsi isaa akkamidha jedhee ogeessaan itti murtaa'ee waan hundaa qulqullina qaba jedhamee kan mirkanaa'ee dhufte asitti falmitaa? Ati yeroo hundaa hojii irratti gufuu ta'uudha hojii kee? Qabatamaan callee falmuu fedheenti wanta qabatamaan dhiyeessan. Sababni isaa warri asitti dhufan mallatteessanis faayidaa waliin qooddatu. Inni faayidaa har'a botee deebis iddoo isaatiin kaan iddoo biraatti deemu. Kan miidhamaa jiru ammas tanaan uummata sana gadi jirudha. Faayidaa isaa qooddatu deema. Kanaaf wanti lafarra jiru wanta qubsaa miti deemuu ta'anii ilaaluu dandeessu. Qabachooti. Biiroo kana keessatti hojiin akkan hojjetamne gufuu ta'uudhaa kaayyoon kee. Gufuu misoomaas miti. Gufuu turees miti. Garuu wanta dhugaa jiru wanta miirri koo fudhannee immoo fudhanna. Sobaaf jedhee mallatteessu. Yaada
abbaa gadaa tansakka dhengaddaa yoo booddeetti ilaallu yoo booddeetti ilaallu adeemamee miti sussukamees miti doobannee yuun fitnu doobannee yuun fitnu halluu nu maganee